Adeera isaa akka inni deemu. Adeera isaarraa dhufee haa fudhatu. Siigalee Intisaar, Umar yoo danda'e dhufee narraa reebuu jaartii isaa yookaan biyya dhufee narraa fudhachuu. Jaartii ifiiti jechuun haqa. Haqa ifii namni irra du'a. Beekamaadha kun. Kanaaf jecha birraan ifiif karan naa bu'e. Umar yoo dandeesse kottuuti jaartii tee narraa muradhu. Intisaar qophaa'e an ba'uufiin deema quba qabdaansaa. Biyyattiin si galcha. Ilmaan isaallee. Aha. Aha. Hai. Hai. Jaarsi kee waan hin taane itti qaree micoo afaan nama Itoophiyaa siyaasaan beeyin waan hin taane itti qaree anaatu maarree sii godha mujrima kanaa wajjin jaalattee anaatu siin mala akhiratti qofa ifaa garuu isaati fixadhe dubbii. Awa dhageeffadhu. Bakka inni jirutti jala hordofaatiin jira, amma bakka inni jirutti yoo gaafaan hookkootti dhahee fuudhe namni akka afaan hin banne afaanis banee akka ijaas hin miinye. Abbaan fedhe irraa si dhorkuu hin danda'u ammi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo, kan islaamaa, kan waaqeffataa, kan kiristaanaa, salaamanni keenya koonni irraa burqee bakka isin jirtanii ballee isin bira haa ga'u isin jecha arraas gaa deebinee jirra. Maaliin deebitan jechuun keessan oolamu. Birraan obboleessa keenya, saahiba keenya, rakkoon akka isarra dhuftu hin feenu. Inni immoo dirqumaani harkuma isaatiin, miiluma isaatiin, afaanuma isaatiin rakkoo fi dhalaa jira waan ta'eef isinillee daawwattoota hordoftoota keenya galatoomaa, birraa dhaqqabaa, birraa gorsaa jechaa jirtan. Akkuma isin nuun jettan gaa dhaamsa keessan lafan keenya komentii teessan laalaa jirra. Akkuma beeytanii hin wallaalletti birraan akkasumatti Hindisaar isaan lamaanuu akka waan micoon gizeen hojii haasofitutti naafi birraan alattis keessattis daawwattoota durattis seelee waan cufa xumurannee jirra, xumurarra geenyee jirra jette. Birraanis dhugaadha. Viidiyoo gadhiisa irratti kiyyaa mujrimtichi Umar seelee dhaadachaafi jira. Ammaasis seelee Umar kun kophaa isaatii miti, nama qaba, kaayinoota hedduu akka isaatii jira. Yoo nama itti bitee karaarraa meesse ammaasis booda birraa barbaaduun hojii biraati. Kanaaf immoo birraan osoo arkuu osoo beekuu, seele osoo arkuu osoo beekuu, osoo waan Umar amma dura godhe beekuu, seele ammaas gocha kanaan hin hojjedha jee illihii seene inaadaaf itti deemaa jira. Kanaaf birraa viidiyoo maree gadhiise Umar harma feetu, seele edaa si barbaadin si dhabee siin fedhaa kottu naa bahi, hin saaris jaalattus jibbitus niin fuudha, waan fiddu sanin si laala, yoo samiin dhaabbachuu jiraatte jalaa maqii jechaa ni jira. Kanaafuu birraan saagni kiyya haati mana isaatis seere biyyarraa bilbiltee na dararaa jirti. Wanni kun dhugaadha. Osoo isin bira jirtanii akkamitti birraa waan akkanaa dalagaa jechaa jirti. Ammoo egaa ani isiin osoo miidiyaa ilaalaa jirtuutiin itti doomsaa jira. Kanaaf isiifis niin hima seere dhugaadha, egaa kadhanne dadhabne waan ta'eef dhugaadha, birraan harka nu darbee xiiqii ajaa'ibaa keessa seenee jira. Seera kanaafuu niin fuudhaa, wanumaan feesan haa buutuu jechaa jira. Kanaaf birraa ani wanni inni sii dhaamu, saahiba kiyya, obboleessa kiyya, gurbaan kun seera akka malee si godhaa ture. Akka malee isaa si godhee daaraa si godhee anaaf balloo fi. Qobboo fuudhe harkaa si baasne. Deebitee maatii si galee deemtee karaa mana isaa deemte jechuudha. Maaliif waan gaarii dalagaa hin jirtu ati? Inaafni bakka malee si naqa. Kanaafuu si galee amma ani mee birra irra bilbileetiin waan inni naan jiru daawwattoota walumaan agarra, walumaan barra. Maaliif birraan ka isinis dhagahee naas dhagahee seelee Oromoo isaa dhagahee seelee karaa itti jiru kanarraa yoo ka dhaabbatu ta'e seelee haalaan bareeda na fakkaata. Maaliif haati mana isaatis biyyi jirti seelee jaalalaaf gammachuun asirraa gaggeesse. Kanaaf inni imma gizee galuuf deema kara biyyaa isaa galuuf deemu seelee hintisaar suuradhee siin galaa jechaa jira. Maalirra dhaabbateeti? Haadha mana isaatiif hoo maal qoodeeti? Inaanni kun seelee waan bakka malee nama naqa malee seelee khayrii inni sii qabus hin jiru. Birraa ammaan tana seelee irrattiin bilbila yoo bilbila yalaa kaasee seelee akkaan ani itti haasootti yoo deebisaa quufaa naa deebise seelee saahiba kiyya yoomiyyuu taanaan birraa nama sabboonaadha, nama beekamaadha, nama Yaman kana keessatti isaa fi balloon faan akkamatti haammatee anaa waliin taane manguddummaa nama wal badee fi nama mujirummaa namarra dalagu seeree jala deemnee waan kana karaa tolchaa jirra. Arrammoon gad deebi'ee annaan galle egaa mumkin Umariitu akka malee mataa keessa cafaqee na fakkaata seeree sammuun isaa garagaluus ni malti seeree kanaaf amma birra irrattiin bilbila mee waan inni naan jiru isinii galee daawwattoota kiyya mee amma irrattiin bilbila. Dubbiin zamanaa tun gizee kanarraa bune kana gizee kanarraa bune kana micoo taatu xiiqii ajaa'ibaa keessa galtee jirti. Rabbumaan nu asturu. Hello. Salaam alaikum. Akkam birraa? Nagaya? Maali jirta? Aboo obboleessa kiyyaatiin kun obboleessa kiyyaa ibsa? Wal dhageenyaa ibsa? Duba ati wanni ati dalagaa jirtu, wanni ati godhaa jirtu maal birraa? Eh? Maali? Aa obboleessa kiyyaa dhageeffadhu siifin hima. Laal micoon tuni dhiiraa wajji wal afaan si fiduu deemti daawwattootaa fi hordoftootni birraa kana qabaachaa jiranii si galee. Kanaafuu atis amma xiiqii ajaa'ibaa keessa galtee jirta. Haati mana keetii taatu bilbiltee na dararu jirti. Aha. Aha. Hai. Hai birraa amma ati waan gaarii dalagaa jirtaa? Hai maal si goote micoon? Aha. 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 Aha dhageeffadhu gaa. Eegee waan kanaa irraan deebi'u keessa taate dhageeffadhu. Ah? Ah? Dhageeffadhu na dhageeffadhu birraa. Eegagaa irraa hin hafuu eeniin fuudhaa waa inni bisonii ilaalaa keessaa taate. Dhageeffadhu. Ani gorsa obboleeyyummaa siif hima dhageeffadhu. Gurbaan kuni maallaqa qabaateeroo. Abbaan fedhe irraa si dhorkuu hin danda'u. Ati. Amma dhageeffadhu. Obboleessoo booda sii boo'uu hin dandeenyu nuti si ammaan sii himaani. Hayyee. Amma hin dhaabbattu keessaa. Hin dhaabbattu inni. Akkas taanaan siifi nasiiba keeti. Siifi nasiiba keeti birraa dhageeffadhu nuti ati nama kabajaa qabu. Karaa akkas taanaan waan sirra dhufaa waan booda dhufaa cufanii taammalattanii. Akka keessaa baanani haati mana keetiitis silkiidhaan asirraa jirte niin himaaf anis siidhaafis. Waan akkana haasoo akkami jettaa nuti saahibaati wanni dirqama siin irratti bilbilchee na gaafachiiseti akkami akkana taa'uti. Ni nu taalaami? Ni nu taalaami? Haadha mana keessa ammaan bilbilee himaaf akka dhugaa taate dubbiin karaa duraan sana dhodhootu hin jira. Akkasii dubbii namaa dhageesse jechuudha. Kalaas nageetta deero. Maa salaama. Dhimma kana ammoo sitti hin bilbiluu miti nageetti. Kooti keessaa deero. Nageetti. Daawwattoota hordoftoota keenya kunoo birraanis ka dhageessanii akkana jaa shu'una kiyya keessaa bahaa keessaa utaalaa jechaa jira. Waan booda dhufaa seeree gurbaan mujirima namaas ni qaba maallaqas ni qaba seeree magaalaa kana keessa seeree guyyaa birraa laqaaqamee seeree karaarraa maqe deemaa barbaadaa dhaqqabaa akka nuun hin jenne yoo dongorrees komantii jala nu barreessaa birraa fi seeree komantii barreessaa fi adabadhu intaltuun dhiiraa hojii olafaa si fiddiite adabadhu jaanii seeree gorsaan yoo gorsa keessan kan dhaga'u ta'e itti hima ani gorsi kiyya kamaayyii kana birraa an waan hin booda siin jedhu ammaan siin jaa obboleessa kiyya nyaadhamteeti nageetti nageetti.